أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأطهار المرسلين شفيع المذنبين وحبيب رب العالمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين In the name of Allah, the compassionate, the most merciful, all praises due to Allah subhanahu wa ta'ala and may his peace and blessings be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Farun hundi tar rabbi alamati. Nagaf rahman rabbi. Nabi khayn. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irtajiratu. Hund khaysaninu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jachunin jalkab. Jazakumullahu khair. Wa ayna matumra raha sawwan janni baytanimi. Yero dumatif dubbachot jira inni dubbata tumurati jaan isin walin asittar kamun anaf cerra guddada insha Allah saader to asitti dabarstan wanin bekhuf asaw khiyan gandan den wan qalbi nama ibsa wan dam sakabufi wan qajellotin isnif dehisu jibbada dimobletin tenye dunyan durarati isnif him tasanti ye fannan qabada namoto umrin sani 18 yanga suddemishani jiranif if durati fa jesun ade fa me kharalu busani ittin daban kan sadarka durata ufi amman tan namni daqiqa 16 lubusa gala fattu jira namonni garin daqiqa 14 injani dubatan khasarana kana jechun guya to kokesati na masagalta ma oltu lubbu fi gala fata jechuda akka dunyati es lubbu fi gala fatun kharana monni hedun itin du an qaysa sadarka 14 kafara terkam namota ifaje san qaysa di benta sadde tama khantan rakina sammu garagara kan wal ansan rakati waraqaban kana fu dam sai sin tumrarati khanati san qalbiti fudda warota ifaje san qaysa namonni di benta sadde tama tan lubbu sani ballai sun duratti yo furmata arkanif abdi jattun namo wahitti dakani rakina himatani jiran jama ya bo me wa khana sirriti bara akata saate heyo namni gargar safi sinitti dufe be kom sakab dini nisan gargartan insha Allah reached out to somebody before doing in the hopes that somebody is going to talk them out of it so please learn more about this and if people do call upon you make sure that insha Allah you are equipped to help them make America think again think about what akka amerikan irade bitte ittiyad dugudu wa ay maliyad wa ay nyu yad malif ittiyad obbalen khiy namni to koyo hala nubay khimale akrade bi ay dugudu ndandeng wa ay jalqaba wasumma ilmana ma isnifi mufindema imikhun luti ilmana ma hala khamin walif galla ya dajo if khisaqab namoniyo isinin bayne isinin amanan namoniyo isinin amanne ifitti isinin fudatan namoniyo isinin bayne yo isinin aman yo isinin siman isinin jalatan wanni hundi duran namonni isin beexu raajal qaba namonni yoo takka isin beexan isin amanan sababni isaa walitti dhufeenya nagaa ilma namaa keessatti wanni haalaan barbaachisaate wal amantaadha yoo wal amantaan hin jirre waliif abboomuun wanni namaaf laafu tokkolleen hin jiraattu karaan tokkichi wal amantaatan ittiin dagaagsuu dandeenyu ammoo yoo beeynee fi yoo beekamne qofa sababa kanaaf qura'aana keessatti ajajni akkana jedhu dhufe يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يا المانما ايرا في دبرت الرئيسين اومن اكول بيقود انديسنيف سبا في غسغرغرا اسنتاسف نيجا نو وان انذر اي مي نو يو تراست يو انا سمبي خوندندا اكسو اي سينامنوندندا غرو اي سين فدتو دي دوملا كونو مارا كونغاب تري اي سمبي خوندندا اي سينامنوس دندا اكسو اي سين فدتوس دندا garu isin jalachu da bumala kunille numara konqab wanni halan barbaachisaate waan amma boda khana yadachu walitti dufeenye ilmana ma gaari khaysatti wanni barbaachisan wal amantaa namaan wal jalachuun qofti barbaachisaamiti yo walitti dufeenye khayn wal aamanu fi wal fudatu bira dabre walitti dufeenye san gara wal jalachu ticeesisuun dandeenye haata humale wanni akkan barbaachis wal aamanu waan tanas qalbitti naaf qabadda wallaalumma sodaafitti namoni yo wa himbeini bisodatan qorannole godamani buasani arkini rakahu bannetti namoni wa e islamu mafi muslimaf ilalcha gari qaban warra muslimota halan beqani namoni wa e islamu mafi muslimaf ilalcha hama qaban ammo namota muslimota kolle himbeini tahni arkamani jiran kanafu wallalumma soda ka fi duhabein akana monni ilalcha hama nuf qaban garagaritti akajjire yo barban wa e khin wa ya manti tenya ilalcha bareda akqabatan yo fein akana monni nu bekhan nu amanan godu qabna yo san fudatan nu jalachu jalqaban qabtiin barbaadami wa ekhenya qof akabe khan yo khin wa ekhenya qof akaha so wangudu miti sun khara akana monni wa ekhenya wangari yadani tingonu miti akayro hunde wa ekhenya ha so wangudun na monni wa ekhenya qof akaya dangudun dandeñ waan khana ubachu fi ifduba debine seena ergamto tarbi ne gayni rabbi sanirta hajira to halal akuma baytan qur'ani seenale anbiyo ta gargara heddu ifqaysa qab
way ta qur'aana dubbistan ergamtoonni kunniin karaa dhugaa ilmaan namaatiif ibsuudhaaf akka dhufan beekuu ni dandeenya. Haa ta'u malee wanni dhufaniif kana qofaaf miti. Ambiyoonni kunniin rakkoo ummatitti ergamaniitiis furuuf tattaafatanii jiran. Ergamtoonni rabbii rakkinoota bara keessatti ergamanii waliinis wal simaa rakkina saniif furmaata tahaa jiraatan. Seenaa Shu'aybi alayhi salaam way talaallu. Dhugumatti inni namoota gara laa ilaaha illallah yaamee tokkichummaa rabbiitti akka amanan yaadachiisa jira. Kana haqaan gabbaramuu qabu Allah qofa akka tahe hubachiise. Tahullee Shu'ayb alayhi salaam rakkina diinagdee yeroo sanitti ummata hiraarsaa ture irraa is dubbatee furmaatatti godhee jira. Ergamtoonni rabbii hawaasitti ergaman keessaa waan bahaniif rakkina hawaasa bal'aa dararu irraa dubbachuun furmaatatti godhaa ummata waliin deemuu danda'anii jiran. Rakkina diinagdee bara Nabi Shu'ayb alayhi salaam mudateef Nabi Shu'ayb furmaatatti godhe. Yeroo Nabi Muusaatti alayhi salaam cunqursaa siyaasaatu ummata mudataa ture. Muusaan alayhi salaam wayita ergamee dhufu ummata isaa waa'ee laa ilaaha illallah yaadachiise. Ta'us cunqursaa siyaasaa yeroo sanitti mudataa turte akka nama hin garreetti bireen kun dhimma san irraa isa haasawee furmaatatti godhee jira. Haala kanaan yoo gad fageenyaan laaltan ergamtoonni rabbii waa'ee tokkichummaa rabbii irraa haasawuu isaanii ni hubattan. San cinattiis waa'ee ijaarsa hawaasummaa irraa illee dubbatanii jiran. Waa'ee diinii islaam qofa namatti himuun namni sun akka waa'ee islaamummaa irraa waan gaarii yaadu godhu ni ulfaatti. Akkaataan nuti waa'ee amantii teenyaa namoota biroo ittiin barsiifnu ulaagaalee lama guuttachuu qabna. Waa'ee amantii teenyaa hubannoo gaarii qabaannee haala gaariin barsiisuu qabna. Amantiin teenya beekumsa irratti rarraati. Waan takka qalbitti naaf qabadha. Gawwummaan qaama islaamummaatii miti. Wallaahi gawwummaan amantii teenya keessaa gahee takka illee qabdu. Haga feete bifa amantii qabaattee nuuf dhihaattus yoo gowwummaa taate gowwummaadha. Qaama amantii teenyaa ta'uu hin dandeessu. Ergama rabbii sallallahu alayhi wa sallam waan kana hin barsiifne, hin jajjabeessine, hin beeksifne. Akkasuma waan akkanaa kana eejaanii hin fudhanne. Akka namoonni waa'ee islaamummaa yaadan godhuu yoo barbaanne garuu yeroo namoota iftuulanii fi waaqeequu jaalatan keessa yoo jiraanne diin islaamoontoota kanneen karaa beekumsaatiin jijjiiruu akka qabnu akka nu barsiise haa beeknu. Wayita dhama beekumsaatiin haasoynu dhama aadaa hawaasa saniitiinis haasawuu akka qabnu beekuun barbaachisaadha. Amantiiti haala kamiiniin ummata waliin jiraadhu kanaaf haala namaaf galuu danda'uun ibsuu danda'a kan jiru irrattis xiyyeeffachuu qabna. Sun karaa qura'aanii nu barsiise. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalqaba suuraa Ibraahim irratti. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم and then Allah tells us اتآنس ربي وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه جئن فيه يا محمد صلى الله عليه وسلم خن كتاب سر تبوفنه إساني نموت دكنا ولا لما راقر إفات جئسفت اتآنس ونخن هالخ منك جئسف مربي نفهم ergamtoonni rabbi irraa ergaman hundi afaan ummatitti ergamanii dubbatan. Afaan ummata sanii wayita jedhamu afaan aadaa ummata sanii jechuudha. Bifa beekumsaatiin qofa osoo hin taane bifa aadaa hawaasa saniitiinis himamaa ture. Karaan kana ittiin godhuu dandeenyuun bifa nama hundaaf tahuun yoo dubbanne qofa. Sunis gufuu afaanii, gufuu aadaa, gufuu teessuma lafaa, gufuu amantiidhaa cabsuudhaan haala namni hundi hubatuu danda'uun yoo haasofne jechaadha. Fakkeenya tokko isiniif haa kennu. Kitaabni walaloo hedduminaan biyyoota lixaa keessatti dubbifamu. Kan eenyu akka ta'e ni beektani? Who's the most read poet in the West? Namni tokko naa himaa. Masha Allah. Namni tokko Shakespeare jee. Mee eenyu jee? Wrong. Dogongorte. Kitaabni walaloo hedduminaan biyyoota lixaa keessatti dubbifamu. Kitaaba Rumiiti. Jalaaladdiin Rumii. I remember one time. Yeroo tokko ni yaadadha. Bataskaana tokko seenetiin ture. Waa'ee islaamummaa irraa haasawa godhuufi. Haasawa kiyya dursanii sagantaa qopheessan tokkootu ture. Namoonni wal faana tahuun weedduu bareedduu takka weeddisanii turan. Anis walaloo weedduu saniitti xiyyeeffannaa kanneetiin dhaggeeffadhe. Dhugumatti weedduu sana haalaan bareeddi. Koottu nama feetees taatu nutti makame. Nutti koottu gareen teenyeef keessaas hin darbitu. Koottu nama feetees taatu jetti weedduun. Walumaa galatti weedduu bareedduu turte. Akkaataan isaan itti weeddisanis bareedaadha. Gara qeensichaa gara galeetiin faaruu tana eessattiin harkachuu danda'a? Tun faaruu bareedduudha jeetiin gaafadha. Ni yaadadha. Inninis kitaaba faaruun san irra jirtu natti kan. Walaloo sanniin dubbise. Wayitaan jalalaal walaloon sun imaam Jalaaladdiin Arruumiin barreeffamtee ja'a. Inni musliima. Walaloon isaa haal nama hundaaf tahuun barreeffamte. Saniif bataskaana keessatti bifa faaruutiin dhiyaatte. Kana booda gad fageenyaanii waa'ee walaloo sanii qorachuutti seene. Bataskaana yuunitaariyaan hunda keessatti faaruun sun faaruu irra jaalatamtoo tahuun arge. Barreeffama Mawlaanaa Jalaaladdiin Arruumiitiin barreeffameetu achi seene.
gaafin garagara xawmala inni afaan ingiliffaan beeku inni afaan ingiliffaatiin barreessine inni amerikaa keessan jiraanne deebisaan gaafitana hunda wanni dhugaan mudate isaatu bifanama hundaaf tahuun barreesse weeta bifanama hundaaf tahuun haasawitu gufuuwwan jiran sanniin hunda cabsitee bira dabarta ati afaanuma barbaaddees dubbattu anaa wajjin bifanamummaatiin walii galta qofli afaan addunyaa guutuuti aadaa isin keessatti guddattan hin beeku garuu rahmanni gara laafinni yeroo hunda jaalatamaadha kanaafuu karaa beekumsaa fi karaa aadaa ummata saniif tahuun dubbachuu qabna I don't know what culture you grow up in, but compassion is always appreciated, and so on. So speaking in a way that is both intelligent and at the same time, simultaneously, it makes all